This is amma conductor Riccardo Jalalotti. Masiin qoodaan bashannanuu baay'isee jaalladha. Keessattuu sirba Laggasaa Abdii baay'isee jaalladha. Garuu masiin tanas xixiqqeechina dur yeroo jiru sanii robaadhaa jiru fardarraa saraataa kana kunneeti muka kana dabsine akkuma kana walitti neeti wajjanneeti xixiqqeechaa turre jechuudha. Haa ta'u malee ammas haga biyya alaa jiru kana masiin qoontunis odoo naraan badin haga biyya alaa dhufte jechuudha. Masiin qoota akka warbuutan kana yoo goote sagalee adda addaa jijjiira. Xiqqoo sirba beekuu qabdaa namni duraan yeroo baadiyyaa keessatti namni horii tissitanii horii tissaa guddanne namni horii tissitan walaloo adda addaa baafatan fakkeenyaaf yeroo ooyidii fa'aadha. Ooyidii fa'aa yeroodhaan ni beektu. Ooyidii yeroodhaan maal jedha warra keenya dura? Bonamoo ganna waliyaa ganna dhoqqee macachaa bonni jillee fakkaatee beekamee faayee kiyyaa waan loomaa nyaate akka jiraatu jira. Qamadii kana yeroo dhoofnu jechuudha. Qamadii garbuu kan biyya keenya qamadii garbuu xaafii wanti hin geenye jiru baaqelaa maal akka kana jedhu bonamoo ganna wayyaa bonamoo ganna wayyaa ganna dhoqqee macachaa beekamee kuulee kiyyaa warasee waamana arfaasaa roobu wayyaa ganna dhoqqee macachaa beekamee kuulee kiyyaa warasee waamana akka jedhaa wanti jiraatu. Oromoo saba kampoo Oromiyaan biyya kampoo Oromoo saba kampoo biyya kampoo Oromiyaan biyya kampoo Oromoo saba kampoo Oromoo biyya kampoo Oromoo si jaalladha Oromoo si jaalladha an walaloon beeku faarfadhu jaalladha. Oromoo eentu gayaa saba koo eentu gayaa Oromoo eentu gayaa saba koo eentu gayaa Oromoo raadha rabbiin galanaa gahu Oromoo dhiiga kan koo Oromoo dhiiga kan koo Oromiyaan dhiiga koo kan itti dalagde dawlaa bunteen koo Kadee manuroo riftiyaa Oromoo Habashaan manuroo riftiyaa Oromoo Leenci mataa mamarree jimnaan gadee numaan kaaliseeti Walloo yaa kukumni walloo yaa gootota walloo yaa ijoollee walloo Gooftaan haftanyaa qabattuu kilaashii baala sadafii ijoollee walloo sanii warqitu eenyu si danda'a yoo gadeensi turtee mataa isii akkas malee gadeen walloo girri lalee baay'ee mucaa yetti amaadiyoo kana keessaa gumaan obboota keessatti kan mana jitaatti waliin qabanii akka salamumaan ibidda duubaanitti qabanii sanyii warqituu yaa ijoollee walloo ijoollee baate mataa malee nayinii lukallee nayinii mormallee nayinii habashaan mataa maddaan akkas malee gadeen
baateerra yaa ijoollee baate yaa ijoollee kamise yaa ijoollee baate yaa ijoollee kamise ganda Iyyaasuu faama Iyyaasuu maarafta yaa gurbayyoo kilaashii kan kee mutaa baala sadafii erkifadhu itti gaarii gaara wallootti gubbaa yaa gurbayyoo itti gaarii gaara wallootti itti naqi malee abashaan gabbaranii yoo namaa tolti wajjin jiraatanii yoo namaa tolti baate taagalanii ani faaruun beeku yaa kukkuu walloo yaa ijoollee warqite si faarfadhame habashaan gabbarini habashaa yoo gabbarte sirraa gadi hin teettu Urikshishii ke habashaa mataa isii dhadhii basii cabsi yaa Oromoo habashaa maa gabbarraa biyyi kan koo Oromiyaa habashaa maa gabbarraa dachee badhaatu qabnaa dachee lalisuu qabnaa biyya koo Oromiyaa itti cabsi waliin fatnoo Oromiyaa gooftaan haftanyaa gooftee fatnoo Oromiyaa gammaqii gurbaa gantuun si galtee maqaleetti galtee hattuun si galtee maqaleetti galtee qeerroo wajjin dhaabbadhu poolisii Oromiyaa ija Oromoo